Assalamualaikum warahmatullahi. Ya dan kabaani araya bersisa takana dubisa. dubbadhu gamarree ati ilmootiyaa carraasiif kanneeti maal haajamte haayaa yaada qabnaanuutu barattoonni maaltu akka nu fayyadu. dubbadhaa gamarree isin ilmaan kiyyaa carraasiniif kanne maal haajamtan haayaa Haadhaaf abbaan keenya waan isaan nun taane isin waliin oolle isin irra harkaanne nu ijoollee xixiqqoo daa'ima uumaan beeyne waliin jirro hogguu if biiraas hin dhaabne. Galatoomaa jennee galatooma amantii onneen firadhaa barsiisonni kootii. ilmaan koo wanniiniin an himadhu dhaamsaa waan irraa gammadu galanni barsiisaa waan isin barsiise hubadhaa agarsiisaa barnootatti cimaa qalbii teeysan ibsaa taanaatu barsiisaa qalbii qabbaaneessaa. Bulchaa fi bulchiinsi, doktooraa fi narsii, warreen waa qoraatan, baay'ilagii fi siiksii, sii turreen isaanii, misoomni jallisii barnoota, sammuu nuuf misoomsi. Galatoomaa jennee galatooma amantii onneen firadhaa barsiisonni kootii. Fakkii tahuu qabdaan diinii fi duuniyaa nuuf kafaaluu feenaan taana gaatiin tiyyaa maali wanti siilaa barnoota qixxaayaa garuu yoo barsiisaan bilaashoolee iyyaa bilaashaa dhaloonni eentu dhaalaa biyyaa. Wanni dhaamsaa qabnu ammallee barsiisaa ni beeynaa waan ijoollee nama hifachiisaa haadhaaf abbaa taahaa muradhaa nuuf obsaa kaayoo bakkaan gaahee naasii qabbaneeysaa. Galatoomaa jennee galatooma amantii onneen firadhaa barsiisonni kootii. Haadhaa fi abbaanii jaalaltii ilmaanii cimsuudhaa barnootaan akka waa baraanii akka isaan gootaan taati barjoolleenii yoom nyaataaf dhugaatii qofaanii guddinni wal gargaarraa koottaa keenya ilmaan kuunii. Galatoomaa jennee galatooma amantii onneen firadhaa barsiisonni kootii. Galatoomaa jennee galatooma amantii onneen firadhaa barsiisonni kootii. Yaadaan kabaanii arrayaa barsiisaa takkana dubbisaa. dubbadhu gamarree
ati ilmootiyaa carraasiif kanneeti maal haajamte haayaa yaada qabnaanuutu barattoonni maaltu akkamii fayyadamtu dubbadhaa gaamaarree isin ilmaan kiyyaa carraasiiniif kanne maal haajamtan haayaa Haadhaaf abbaan keenya waan isaan nun taane isin waliin oolle isin irra harkaanne nu ijoollee xixiqqoo daa'ima umaan beeyne waliin jirro hogguu if biiraas hin dhaabne galatoomaa jennee galatoomaa weetii umrii naaf yaadadhaa barsiisonni kootii ilmaan koo wanniiniin an himadhu dhaamsaa waan irraa gammadu galanni barsiisaa waan isin barsiise hubadhaa agarsiisaa barnootatti cimaa qalbii teeysan ibsaa taanaatu barsiisaa qalbii qabbaaneessaa bulchaa fi bulchiinsi doktooraa fi narsii warreen waa qoraatan baayolojii fi fiiziksii sihi turreen isaanii misoomni jallisii barnoota sammuu nuuf misoomsi galatoomaa jennee galatoomaa weetii umrii naaf yaadadhaa barsiisonni kootii fakkii tahuu qabdaan diinii fi duuniyaa nuuf kafaaluu feenaan taanagaatiin tiyyaa maali wanti siilaa barnoota qixxaayaa garuu yoo barsiisaan bilaashoolee iyyaa bilaashaa dhaloonni eentu dhaalaa biyyaa wanni dhaamsaa qabnu ammallee barsiisaa ni beeynaa waan ijoollee nama hiifachiisaa haadhaaf abbaa taahaa muradhaa nuuf obsaa kaayoo bakkaan gaahee naasii qabbaneeysaa galatoomaa jennee galatoomaa weetii umrii naaf yaadadhaa barsiisonni kootii haadhaa fi abbaanii jaalaltii ilmaanii cimsuudhaa barnootaan akka waa baraanii akka isaan gootaan taati barjoolleeni yoom nyaataaf dhugaatii qofaanii guddinni wal gargaarraa koottaa keenya ilmaan koonii galatoomaa jennee galatoomaa weetii umrii naaf yaadadhaa barsiisonni kootii galatoomaa jennee galatoomaa weetii umrii naaf yaadadhaa barsiisonni kootii